بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Bara karraa bu'ullee na duuba gartee kun 18 nam tokko fidee du'aa'ii ol deebii nu godhi siin jaannaan ja'anii hoggumee qama madara karratti deebi'u ture jechuudha. Ummata nuti osoo maallaqa guurruu biraa dadhabne, ummata kanaatiitu obboleeyyan keenya haajaan isaanii takka keessaa gartee duba hedduu osoo taate jirtu rooba, obboleeyyan keenya. Rooba wallaahi arraan tana gartee duba warri kaleessa nuti gartee maallaqa irraa gartee akkasii guuru turre san, rabbiin keenya nuuf rooba jennee akkasii gartee jaalala diin, jaalala amantiidha, sangaa mana isatti nyaachisee fide. Waan hedduu gartee duba qalbii nama nyaatu, waan garaa nama nyaatu, obboleeyyan keenya. Sangaa gartee duba mana isaatti gabbisee waa meeqatti godhee, 95,000, 100,000 sangaa bitu. Sangaa kana rabbiif duuba bu'eetti oofee fide namni kun. Ummanni kuni yaa sheekan keenya gartee duba rooba feenaa jaan. Aduun nu fixxee, gartee bahaayimni hanga qabus ni gartee nurraa miidhamu jira. Oomishaafillee gartee duba rooba feena jaaniitti gartee rooba himatan. Rooba kana gartee duba obboleeyyan keenya numa kadhanne, wallah. Rabbiin keenya hanguma isin gartee duba asirraa addaan baatan isin eega, obboleeyyan keenya jettee sheekotiin hundinuu gartee duba ni kadhatte. Rooba san gartee duba namni kaleessa waliin walgahii gubbaa turre. Yaa boomee, rooba keenya san kaa rooba sanin nu jabaadha yaa sheekanaan jaan. Nin qaanfadhe duba osoo nifin gartee duba madarakuma san gubbaa dhaabbachuu baadhe hangaan jiru, wallaahi. Obboleeyyan keenya mee gartee duba jara ummata kana gartee duba bakka cufarraa hawaasni keenya rooba haajamu jira. Rooba kana gartee rabbi nu haa roobu. Nama rabbiin irraa qeebalu hin beeku. Isin gartee ka ammaan tana gartee duba asin na laalu jirtan kun nama tokkicha keessaa waa hin dhabuutu asin na baase, wallah. Nama tokkicha ka rabbii jala harka qabatee rabbiin subhaanahu wa ta'ala du'aa'ii tanarraa dhagahee hawaasa kana gartee duba furu. Nama akkasii gartee duba waa hin dhabnu. Nutis asii gartee duba wallaahi dubbiin tun hokkee akka nama hokkee qabameeti jechuudha. Hawaasni kun jaalala amantiidha. Poolisni tokkolleen osoo gartee duba kilaash isaan hudduu qabee ka isaan hin fidin, rabbumaa jecha diin jaalala kanaaf fidanii gartee duba kannan. Nama gartee kana diin jaalatu kan yoo gartee sa'aa isaan gartee duba rabbiin isaaf kan isaan kannaniif kun yoo harkarra kaa'uu baate, jaahilli keenya kun nuti gartee duba namni kaanillee yoo gartee numa oobse, wallaalaan kun duba yaaboo mee eessa kutee eeggate, harka irra addarra kaatee eeggata jechuudha. Dubbii oowwutuma beeka, yaaboo ni oobsaniif kanas quba siin qabu. Akkasi gartee yaa obboleeyyan keenya rabbi nu haa sattaru. Wallaahi gartee duba namni ammaan tana rabbi jecha kannate kun akka inni kennaa irratti wilii hin jeynoomne ta'uu irratti gartee wanni kun an sababaa ta'a jeete, wanni gartee duba amma asiinis na fide. Yaaboo gartee biyyuma cufaahu bakki cufinu naannoon Oromiyaa tun bakki cuftinuu gartee duba taanis hongeedhaan namni cuftinuu rooba himatu jira, obboleeyyan keenya. Mee rooba kana rabbi nu haa rooba, obboleeyyan keenya. Namuu bakka jirtanii akka haajaa teessanitti fardeessaadhaati rooba kana gartee duba rabbii keenyatti nu waywaadhaa. Ummata keenya ka gartee duba wallaahi hawaasni keenya kun osoo silaa qabeenyi inni horate xayyaara osoo tahe, xayyaara san oofaa fidee kunoo rabbiif hin qanne xayyaara ni jaa garte duba. Hawaasa waan qabu rabbi irraa hin qusanne yoo gartee duba wallaahi mana isaa gartee duba amantii irraa barbaadde nama kennu jechuudha. Hawaasa gartee duba biratti si qaanfachiisu hawaasa akkam keessan jira, dhiiroo hanga isaan diin jaalatan kana nuti ni jaalannaa hawaasa si jechisiisu. Hawaasa kana hawaasni kun obboleeyyan keenya. Hawaasa dhiiraa fi dhalaan isaanii hawwan nama gartee duba kaleessa wallaahi dirree guutuu waliin beekan. Facebook irratti baay'ina nama sanii agartanii laaqana nama dila san nam tokko asii yaa'inaa isin hundinuu keessummaa teenya hunda jaaniiti laaqana saniis asuma nyaachise jechuudha. Ummata kana hoggaaniif isaan garte duba kabajaan hagam takka isaan hanga diin isaanii diin kana jaalatan, hawaasni keenya kun ijji tante imimmaan si qabachuu hin dandeessu, obboleessa kiyya. Wallaahi gartee duba mee rabbi rooba kana rabbi nu haaroo. Rabbiin gartee duba akka maasiyaa teenyaan laalini, akka gartee duba dilii teenyaan laalini, gaarumminuma isaatii jee gartee rabbiin keenya kun rooba kana rabbi nu haaroo, obboleeyyan keenya. Olcheen bulchine yaa hawaasa keenya kan bakka cufaahu amma gartee duba bakki nuti kaleessa oolle magaalaa cirootan. Bakka cufaahu akkanumatti rooba himatu jira hawaasni keenya. Yaa lammii teenya gartee duba bakka cufaahu yaa hawaasa keenya. Nama gartee duba yaa rabbi yaa gabroota rabbi ka gartee duba ammaan tanan dhagahu jirtan hundi keessanuu. Rabbiin nu haaroo. Bakka cufaa isinilleen gartee duba haajaa teessan daran haajaa ummataa tana rooba kana gartee jabeessa bakka cufaahu. Rabbi nu haa roobu, obboleeyyan keenya. Dubbiin tuni gartee duba akka malee na qaanfachiifte. Silaa gartee duba an gurguramee an gartee duba waan tahu silaa tahee hawaasa kanaaf rooba hin hawwi'an. Osoo gartee duba an silaa waan fidaa ka ta'u taate, nama gartee duba anaaf aniin kun fudhatame, roobni kun silaa Rabbi irraa ka dhufu ta'e, aniin kun silaa fudhatamuudhaan hawwe hawaasa kee. Dhuguma Rabbiin isin hin jaa, obboleeyyan kiyya, wallaahi dubbii tana fakkeessuudhaaf isin hin jiru. Maaliif jennaan, hawaasa santu akkas nama jechisiisa. Hawaasa hoggaaniif nam takkalleen ka gartee duba isaan dirqe hin jirre, ka isaan gartee duba kakaase hin jirre, diin jaalalaaf akka galaana dhufanii jiganii qabeenya isaanii gartee duba akka nama gartee duba qabatamaan shakkii takka malee akkasirra jaalala amantiidhaan akkasi kanne jechuudha hawaasni kun. Hawaasni kun, obboleeyyan keenya, gartee duba hawaasa hangana diin jaalatu qabna. Bakkuma cufa hawaasni keenya kun hawaasa akkanaa kana. Hawaasa kana gartee duba Rabbiin qalbii isaan hin cabsini. Rooba isaan barbaadan kanallee akka maasiyaa teenyaatillee hin laalini. Hammeenya gartee heddumina dilii teenyaatillee Rabbiin keenya hin laalini. Rabbiin keenya gaaromminuma isaatiin, obboleeyyan keenya, mee Rabbiin nu haa tumsuuf. Rabbiin ummata keenya kana gartee duba bakka cufatti haajaa isaanii Rabbi nu haa baasuuf. Keessattuu gartee duba haajaa cufa taroobaa tanarraa Rabbiin keenya nu haa eegaluuf, obboleeyyan keenya. Mee aamin ja'a isinilleen. Aamin ja'a. Rabbiin gartee Rabbi nu haa qeebalu. Yaa Rabbii keenya gartee duba, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, يا ربي يا الله. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ودود، يا ذو العرش المجيد، يا فعال لما يريد، نسألك بعزك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يرام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، يا أرحم الراحمين، اللهم أسقنا غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا ربي، rooba gartee duba dallansuun keessa hin jirre, rooba gartee duba lekkee nagahaa, rooba gartee duba galaanni isaa gartee duba waa takka illee hin balleessin. Yaa Rabbi, rooba akkasii hawaasa keenyaa roobe. Yaa Rabbi, gartee duba ummata keenya, yaa Rabbi, isaan gammachiise. Yaa Rabbi, haajaa isaanii nama gartee duba ama saddeeffaa ilmoo hin harkanne jiru jira, nama gartee duba amata meeqa firri kiyyanirraa dhukkuba jiru jira, nama gartee duba haajaa adda addaa himatee jira. Hunda isaaniitu, yaa Rabbi, haajaa isaanii, yaa Rabbi, harkarra kaa'eef. Yaa Rabbi, gartee yoo maasiyaa teenyaa nuti gartee yoo feete, yaa Rabbi keenya, guyyaa biraan nu qabda. Yaa Haaliqa keenya, gartee duba akka keenya hin laalini, gaarumminuma kan keetii, yaa afuu keenya, yaa Rabbi, dilii teenya nu dabri. Hawaasa keenya kan, yaa Rabbi, gartee nurraa gammachiisi. Yaa Haaliqa keenya, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, gartee duba gammachuudhaan, yaa Rabbi, ammatti isaan dhaqqabi. Yaa Allahu yaa Allah, yaa Rabbi keenya, aamiin, aamiin, yaa Rabbi, aamiin, aamiin, yaa Rabbi, aamiin. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا الله. Obboleeyyan keenya, gartee duba hadaraa, hadaraa, gartee bakka jirtanii du'aa'ee jabeessaa. Ummanni keenya gartee duba roobni ammaan tana baddaa fi gammoojjii hin qabu. Bakka cufaa hawaasni keenya gartee rooba haajamu jira. Hanguma kanan isin dhaammadha jeetin dhufe. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله.